Ana daro lamute uwerarto tarra namni sagal yo ajjefaman oromo tarra namni afur wore gamon gabafame ranilete dukasa uwerarto ne balanen oromo tokko wore gamen motuma wayane tra sabota wore kuduro bagrom lokko namasabe gamon gabafame kana maragetan hangafota ashamar kafune kabjamtota dawoto takenya omn raudu sati kana qabanne dianera an abdussalam hasan hojen nanno oromia tasgabido gun negenya hawasa golu cime etoferam hawinanno oromia warana antoachu dugomsof guyarda gana marra kase motuma wayane warana garagando tamagala dama galcha kajuro jiratotnena nicha dubbatanim humni warana meshale gurguddo hedate wajiro ta gando tamagala dama hunda dumfate kanjuro yotom ayam buljin samotuma nanno oromia alaqopsifama akajuros bekameram namootni tokko tokko humnoota waraanaa kanatti siqanii haala deemaa jiru way tagaafatan ammaan booda naannoo oromiyaa kan bulchu bulchiinsa naannoo oromiyaa osoo hin taane waraana raayyaa ittisaa wayyaanee akka ta'es dubbataa akka jiran namootni nuti odeeffanne mirkaneessaniiru. Ummatni oromoo kaabaa kibbaa bahaa dhihaa gamtaadhaan ka'uun seera dhablummaa kana dura dhaabbatanii akka ofirraa dhaabsisanis yaamichi dhiyaateera. Walitti dhufeenyi ummatni oromoo fi mootummaan naannoo oromiyaa saboota ollaa waliin uumaa jiru ummata oromoo fi waliin jireenya sabootaa fi sablammoota biyyattiif tarkaanfii abdii guddaa qabu miira jedhuun jajjabeeffamaa jira. Adeemsi kun lammiilee biyyattii fi xiinxaltoota siyaasaa baay'ee irraa jalqabbii gaariidha ija jedhuun yoo ilaalamu ummata oromoo fi saboota ollaa walitti buusuun umrii aangoo fi dheereffataa kan ture mootummaa wayyaaneef garuu oduun kun gammachuu osoo hin taane rifaatu guddaatti uume. Kanarraa ka'uudhaan mootummaa wayyaanes ummata Itoophiyaa irraa abdii muruun firaa barbaadachuuf gara Eertiraatti akka imalaa jirutu gabaafame. Jalqabbiin hariiroo Eertiraa fi wayyaanes waltajjii tibba nama magaalaa Finfinneetti mata duree faaruu nageenya ummata Eertiraa fi Itoophiyaa jedhuun qophaa'eera. Mootummaa wayyaanee fi Eertiraan wal dhabbii dantaa siyaasaa isaan jidduutti uumameen waggaa 20 dura wal waraanuun lubbuu lammiilee 1,000 biyyattii gaggeessummaa mootummaa wayyaaneen lola kanaaf gabbarameera. Hariiroon mootummaa wayyaanee badiinsa lubbuu fi qabeenyaan booda mootummaa Eertiraa waliin gootu lubbuu lammiilee waggaa 20 dura badaniin qoosuun alattis hariiroo mootummaa naannoo Oromiyaa fi Amaaraa gidduutti uumame danquuf akka ta'e xiinxaltoonni siyaasaa yaada isaanii kaayaa jiru. Kana malees mormiin guutuu Oromiyaa waggoottan sadan dabraniif biyyattii raasaa ture sadarkaa mootummaa wayyaanee abdii kutachiisu irra ga'uun wayyaaneen humnoota waraanaa daangaa irra qubsiifte gara naannoo Oromiyaatti deebisuun humna jabeeffatte uummata nagaa gooluuf hariiroon Eertiraa waliin qabaattu murteessaa ta'e waan argameef warreen jedhanis jiru. Kanas ta'eessan qabsoon uummata Oromoo sadarkaa humni kamuu duubatti hin deebisne irra ga'eera warrootni jedhanis hedduminaan mul'achaa jiru. Haalli godina Harargee lixaa aanaa hawwii guddinaa ammayyuu yaaddessaa akka ta'e jiraattotni himan. Weerarri poolisii addaa naannoo Somaalee har'a ganamas aanaa hawwii guddinaa bakka dhagaa dhaabaa jedhamutti adeemsifamuu fi waraanni wayyaanee helikoopteraan garas geeffamu kanneen ijaan argan Oromiyaa miidiyaanii turkitti himaniiru. Gama biraatiin lolaa kaleessa ta'e irratti lammiileen Somaalee 65 ajjeefame jechuun oduun VOA afaan Somaalee irraa tamsa'e. Sobaa fi kan dubbicha hammeessu ta'uun gabaafameera. Badri Yusuf gabaasa kallattii adda addaa irraa argate akka itti aanutti dhiyeessa. Godina Harargee lixaa aanaa hawwii guddinaa bakka dhagaa dhaabaa jedhamutti poolisoonni addaa naannoo Somaalee raayyaa ittisa wayyaanetiin deeggaramu akkuma baratan ganamarraatis uummata irratti dhukaasa banuu jiraattonni Oromiyaa miidiyaa neetoorkitti himanii jiru. Lolaarra ganama iddoo dhagaa dhaabaa jedhamutti ta'e kanaan miidhaan dhaqqabeeffatahuu baatus poolisoonni addaa naannoo Somaalee naannicha marsuun miidhaa geessisaa akka jiran jiraattonni himan. Jiraatan naannichaa nuti dubbifne kun akka jehutti kaleessa lola taheen namoonni sadii gara Oromiyaa irraa ajjeefamanii kanneen biroo shan madaa'uu ija isaatiin arguu dubbata. Poolisoonni addaa naannoo Somaalee daangaa Oromiyaa cehanii kallattii sadii hin duula kana adeemsisan araddoota taa'aa fi ibsaa irratti miidhaa geessisuu dubbata namni kun. Humni waraanaa meeshaa ammayyaa gurguddoo hidhate sun uummata reebuu fi rasaasa itti dhukaasuun cinatti manneen jireenyaa uummata 80 gahu jiraattota irraa gubuu dubbata. Ayyee kanneen jiraatan baay'ee baramee ture jechuun uummata Oromoorraa nama shantu tunurraa mataa'ee namni sadi nurraa kanaafu rakkoo jabaa ta'ee jira jechuun ammallee kun galma har'a irraa eegalamee bifa dhagaa dhaabaa jaamtura dhugaatii jechuun taa'ulama jechuudha.
wantukun johan ni akhirat semajuru jadi samalian kan juga sama tu media tu semua mana ni. Orang buat cuma kerawan juru para lugu rapat kerja akhirat tu. Anak, namun ni orang samar rajuan ni kalau sama antar kami nama tu orang mana ni wantuk dengjuru kat orang mana rasanya akhirat tu. Hidup tu ni manin san gubatron polis otak dana no samalifi double lota isani hucu ummata ufatan kata his gabah mejira. Gama biratin VON afan Somali thamsasa odu khalesa galgalatin magala gadullo khesati polison ne adda oromia lammile somale jahata mission ajjesu gabasa isatin erejra odun radio sagale america saganta afan somale khalesa galgalatam sasisun ode sagara sirra bahu waltata tasisejra akka gabasne sun gafif debi gafataman dimota communicationi bulchin samoto manano oromia godina harargelita obbo abdurazzaq ahmed VOA afan oromo tigranyafi afan amaratif kennan wabe fachun gabaset lola khanan namonne khuda furdu umir kanesanija garu namonne khuda afran ajjefamanija mansun gara oromer ratahufi nanno somali ratahu ifango ne gabasni VOA afan somalesun gabasni odu afan somaletin VOA ratam saisun ittufun obbo abdurazzaq madirakko khana alche werara polisota addananno somale egalanin akkata himir kanesanijan garu agabasan VOA afan somali ra odu dubisatu resun himanna gafataman dimota communicationi bulchin sa motumana no oromia godina harargelita obbo abdurazzaq ahmed magala taati mannen jirenya saddetama oromorra gubatufi magala gadullo khesatti ummanni oromo dibbasadi igitamu isani dubbatan irra arramni sawani fkusate fakkata agabasan VOA afan somali jama abulle jama gabasa odusan waita dihesus akkanatti dubbiseture sidii aad warkaba ku maqleysteen wararka naga soo gaaraya deegaanka kamid ah ismaamulka oromada ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in dad Soomaali ah oo tiradoodu ay gaaraysay 65 qof lagu dilay tuulada Gaadulu ee hoosta degmada Durlawa hata ahaatee madaxa warfaafinta deegaanka bariga Hararge ee dowlad goboleedka oromada akkum odurratti dhageysan bulchinsi mootummaa naannoo Oromiyaa Itoophiyaa keessatti lammiileen Somaalii jahaata mishan ganda gaadulloo aanaa durallee jala jiru keessatti ajjeefamanii jiru. Haa ta'u garuu gaafatamaan dhimmoota kominikeeshinii Harargee lixaa obbo Abdurazzaq Ahmed namoonni ajjeefaman sun 14 akka ta'e Voice of America afaan Oromoo afaan Tigranyaa fi afaan Amaariffaatti himan. Abdurazzaq itti fufiinsi madde lola kana dhalche duula poolisii addaa naannoo Somaalii aanaa naannoo san irraa fagoo hin ta'in irratti bananiin poolisii Oromiyaa tokko dabalatee nama lama erga ajjeesanii booda. Oduun VOA afaan Somaalitiin tamsa'isuun odeessa madda dhugarraa fagaate fi burqaa haqaa mitii kan jedhe jiraatan aanaa hawwii guddinaa. Anak aku jenayah cun, anak kita tak kisah. Magala cora kilometer di bawah jatuh mereka tergantung. Jangan makana arah daya ibu sahih tahu jam tuhti orang ni liu polisi Somalia tu se arah daya nama kana kabate senit jira. Arah daya tahu jam tuh rati mana gara sedih sama tahu. Jangan makana bida tiga lekuk tu gubde jerti. Namota bayin mana ragu bate si kanen walik awam ni amana no mana baru tahu kau walik awam ni jiru. Arada tahu tanah masih keisi kakak aman tanah. Nama nama senarno seni tu ramah desa turte. Arada ibu saya sila gol muka arah cerita silo la bante. Isan kana ini cura. Arada tahu kana bubarati. Namu ta manin durabu batan kani mana bahu ta jiran kana masih keisi kakak di isan kana. Umat raba sudah darah nama di besar itu tahu jira isan kana raba sudah humni kidema jira. Isan kana masalah jira mana bahu ta kerja masih keisi kakak di cura ni di polisi dah. Akkuma odurratti dhageessan bulchinsi mootummaa naannoo Oromiyaa Itoophiyaa keessatti lammiileen Somaalii jahaata mishan ganda gaadulloo aanaa durallee jala jiru keessatti ajjeefamanii jiru. Haa ta'u garuu gaafatamaan dhimmoota kominikeeshinii Harargee lixaa obbo Abdurazzaq Ahmed namoonni ajjeefaman sun 14 akka ta'e Voice of America afaan Oromoo afaan Tigranyaa fi afaan Amaariffaatti himan. Abdurazzaq itti fufiinsi madde lola kana dhalche duula poolisii addaa naannoo Somaalii aanaa naannoo san irraa fagoo hin ta'in irratti bananiin poolisii Oromiyaa tokko dabalatee nama lama erga ajjeesanii booda.
Weerara guyyaa kaleessaa poolisoonni humna addaa naannoo Somaalee waraana wayyaanee waliin ta'uun lixaa Oromiyaa aanaa daaruu labuutti gaggeessaniin dhalattoota Oromoo irraa 4 wareegamuun himame. Gama weerartoota irraa ammoo namoonni 9 akka ajjeefaman jiraattotni Oromiyaa miidiyaanii turkitti himaniiru. Faayizaa Eliyaas. Weerara poolisoonni humna addaa naannoo Somaalee sirna Abbaa Irree wayyaanetiin waliin ta'uudhaan gocha dugugaa sanyii uummata Oromoo irratti raawwachaa jiru ammas addaan cisuu hin dandeenye. Waraanni addaa naannoo Somaalee kan wayyaaneen deeggaraman kunneen humnoota raayyaa ittisa federaalaa waliin ta'uudhaan lubbuu namoota hedduu galaafachaa jiraachuun beekamaadha. Waraanni heeraa fi seera biyyattii cabse kunneen dhiiga lammiilee nagayaa dhangalaasaa turee fi jiru guyyaa har'aa godina Harargee lixaa aanaa daaroo labuu ganda'e jirtii fi dhagaa dhaabaa jaamtutti lubbuu dhalattoota Oromoo 4 ajjeesuu danda'eeti jira. Gootota wareegaman keessaa 3 dhalattoota magaalaa milkaa'ee yoo ta'an tokko ammoo yeroodhaaf kan maqaan hin beekamin ta'uu himanii yeroo amma sirna awwaalchaa namoota 8 kana akka raawwatan jiraataan magaalattii OMN hime. Akka jiraattonni himanitti jaalleewwan guyyaa irraa wareegaman weerara humni addaa naannoo Somaalee jeneraalota Tigreetiin hoogganaman lafa ejertii jaamtutti gaggeessan kanaan uummata Oromoo irraa namoonni 4 Kaliifaa, Siraajoo, Aminoo fi namni tokko yeroodhaaf maqaan isaa kan addaan hin baafamin ta'uu fi dhalataa naannoo sanii akka ta'e himan. Bakka lolaa kanatti namni keenya nama 4 deemte. Namni ejertii dhaabaa akkasitti gaggeeffamaa jiraatanii Somaalee fi Oromoo nageenyatti wal dhahee makalaakalaa fi sammuu magaalaa keessa jiranii jiran. Namni tokko Kaliifaadhaa, tokko Siraajoo jedhamanii, tokko Aminoo jedhamanii. Kolee Nabbuleessa Sultaan Nagaraayimoo tokko maqaa isaan deemu Bilbawaa Sultaan Nagaraayimoo maqaan inni kadhaa maqaa isaan deemu kan inni nama 4 ta'e inni kadhaa nees sadiidii amma awwaaluuf deemu. Wantoota ajjeenee jiru nama 8 Faana duula kanaa hordofuudhaan gamoo waraana humna addaa naannoo Somaaleetii fi raayyaa ittisa wayyaaneetirraa namoonni 7 ol ajjeefamuun gabaafame. Namoonni hedduunis madaa'anii hospitaala galamsootti yaaliin fayyaa taasifamaa fi jiraachuu himan. Lolli jabaan guyyaa irraa gaggeeffamee oole kun jiraattota naannichaa raafama hamaa keessa galcheetti jira. Hanga oduu kana qindeessinutti poolisoonni federaalaa garasitti buufamaa akka jiran jiraattonni ragaa bahanii Oromoonni ollaa gantoota kanneen jiran akka dirmataniif dhaaman. Weerarri poolisoota humna addaa naannoo Somaalee kun bifa addaatiin dhoohee nageenya hawaasaa booreessuun qabeenyaa fi lubbuu lammiilee nagayaa galaafachuu irratti argama. Yeroo ammaa kana godinaalee Harargee lamaan maandheeffatuun miidhaa hawaasa nagayaa irraan gahaati jira. Yeroo irraa gara yerootti hawaasni daangaa irra jiran of eeggannoo barbaachisaa akka godhanii fi bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa dhimma nageenyaa lammiilee irratti xiyyeeffatee akka hojjetu sabboontoonni gaafatan. Godina Wallagga lixaa fi naannoo Beenishaangul qarqara daangaa irratti kan argamtu magaalaa Daalattiitti shirri saboota lamaan walitti buusuuf mootummaa wayyaanee tataa jiru hammaacha akka dhufe jiraattotni dubbatan. Walitti bu'iinsa magaalaa Daalattiitti dhalateenis lubbuun namoota 3 yoo dabartu haalli naannichatti deemaa jiru ammas yaaddessaa akka ta'e maddeen Oromiyaa miidiyaanii turkitti himaniiru. Mohaammed Fantaallee aanaa sanii maddeen dubbisuudhaan akka ittaanutti gabaasa qindeessira. Mootummaan Itoophiyaa umrii dheereffachuuf shira sabaa fi sablammoota biyyatti walitti diinomsuu hojii idilee godhate itti fufuurratti argama. Magaalaa Mandirraa kiiloomeetira 42 fagaattee kan argamtu magaalaa Daalattiitti gaafa muddee 15 bara 2017 shira wayyaanee xaxxuun warroonni lammiin Beenishaangul ta'an ergama wayyaanee qaban dargaggoota Oromoo kan kanaan dura walitti bu'iinsa wal fakkaataan mootummaa wayyaaneetiin hidhamanii turan gaafa isaan mana hidhaatii gadi dhiifaman kanarratti eeganii dhukaasa itti banuutu dhagahame. Akka jiraatan magaalaa Daalatti irraa dubbifne tokko yaada nuu kennetti sababa dhukaasa namoota kanarratti baname irraa ka'uun walitti bu'iinsi guddaan magaalattii keessatti jalqabe. Walitti bu'iinsa kanaanis Oromoorraa lubbuun nama tokko yoo dabartu gama Beenishaanguliin immoo lubbuun nama lama akka dabartedha. Maddi keenya kun kan ifa nuu taasisan walumaa galatti lubbuun saboota nagayaa 3 shira sirni nama nyaataan TPLF hojjetuun galaafatamuudha kan addeeffame. Naannoo kana keessatti walitti bu'iinsa tokkisee baay'ee mul'achaa ture. Mootummaanis gidduu galuu danda'e baay'ee waan gochaa ture. Uummati baay'ee gidduutti hirree baamee kabalamee maal jedhee hidhaatti beekamaa ture. Amma immoo kaleessa immoo hidhanii hidhaa keessa warra turan yeroo itti gadhiisanii karaa ta'anii warra hidhamtoota sanaa ajjeesu dhabdo ta'anii uummati immoo gidduu galee itti ba'anii uummata kana nama Oromoo tokko ajjeesan. Eedee galgala namni 3 Oromoo tokkoo fi kan Beenishaangulii 2 kanaan dura reebaa turanii
maju cakap ni tu, rakyat ni kan ini reba musim umat orang mesti kan ini kita musim umat orang mahu turut juga. Amma jualan kita idak kita turun yang jangan lara yang kerana kami jualan kan itu dah wanita ni jualan tu ni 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 sebab umat ini sebab itu rakyat ini umat kesehatan ini jatuh nama kekajian ni waktu ini kita jatuh. Akan amni tu bersama kau nuib setim walid tu buin sab bila rere David nan ni cakap mula tajurum iya rohidu kami ni mahu tu ma bila nak eksis sufa kesum gitu senanim orang mahu hidu hidak katuran ini polis orang ini catis darga gotor mohidurati mida dak kapsisa katuran mad kenyu kulipse drum. Sebab bapa walid tu buin sakanati wal kabatim orang murah guyahra mudde kuraja barak malamafi kuraturba. Nama tu kuratim mida jaban akad kabifi rakong kun hangga mat formato matu soin argatin itu fufaya kajurutu gabah famim. Walab dini lugudan syira seni cebiyati bulcutin nan cetegege famajrum umman romo magalaga di sisi akabahudawan taif hal lidi majrum nagenya kenyap sodat ajaru jeratun magala dalati kanudefanno kananungan. Kerja macam ni, kan? Ia amat ini. Kita ajar ni, macam orang ini kerja dalam wanita ni. Karori kan? Ia berbani macam orang ini ada mana ni. Kerja abu kan? Ia karori wanita orang ini bayar kerja kita pernah ni. Harga bahagia ramil le arah dua tak orang jaram tu bakal luka jaram tu tip polis waktu ni ada nana Somalia uka sebenarnya dalam tak orang motor ko lubu galaf tu ni kamera tu kos medicine. Lola warani wayane dubande garun ummata irratik iyafate kanan Ibrahim Hussein Abdulle namni jadamu hala sukanesan akajje famifim. Namni bira Jamal Ibrahim Adam ammo madawu juratotni dubbataniroum. Badri Yusuf. Gudina hararge baha aradda kore jamtu iddo luko jamtuti. Ukasa polisoni addanan no somalifi warani wayane walintahun ummata nagarati bananin. Alatan orang motor kuat jefame kan berat okos akam ada ijarat tu ni dubbatan polisun nyadana no somale warana wajane tindek garaman turban karena butunan nica marsani jiratu kan ibsan jiratu ni nica khalesa mod ukasa banun lubu orang motor ko galafatufi isabirat okos akam ada ibsan jiratan nica to koromia media network itu majra. Baru lah orang najis boleh sih lagi agak ke najis boleh sih. Ibu kami sih dari perkisaran Somalia. Tapi amma sih ni ni kerana mana tak kuat dengan gerakan bukan terkena jila. Amma amma ini kerana jila kerana Pakistan terkena negara kiri. Abdurrahim Hussein Abdulle Oromo Keisa Aradda Kore Jam Tutti Adjehome Erotau Jamal Ibrahim Adam Ammo Madawun Maddin Gawasani Jiru. Lolli ummata nagaa meesha malee jirratti gaggeeffamaa jiru kun guyyaa har'aatis itti fufee akka jiru jiraattonni himani jiru. Waraanni wayyaanee naannoo yakki kun keessatti raawwatamee jiru marsee waan jiruuf miidhaa dhaqqabee himuun ulfaataadhaa jiru jiraattonni. Bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa rakkoo godina Harargee Bahaa Qaarramillee harkaa qabu kana quba qabaa jedhee kan hin gaafadhe jiraatan naannicha. Inninis mootummaan naannoo Oromiyaa quba qabaa erganaan jeen booda. Garu rakkoo jiru dhaabsisuuf tarkaan fin mul'ataa fudhate walitti himuu dandeenyu hin jiru je. Tahus ummanni naannichaa waliif dirmatee ajjechaa ka'ee isarratti isa mudataa jiru kana ifirraa qolachaa jiraa je. Dabaluunis haalli naannoo Qaarramillee waan tasgabbii argatu natti hin fakkaatu. Sababni isaa waraanni mootummaa nageenya biyyaa fi ummataa eeguuf waadaa galee ganuun yakka ummata Oromorratti raawwatu cimsee waan itti fufee fiijaa jiraatan Qaarramillee kun. Weerarri polisoonni adda naannoo Somaalee Oromiyaa marsuun kallattii hedduun lubbuu namaa fi qabeenyarraan miidhaa geessisan cimee itti fufee jira. Rakkoon kun akka hundeen furamuuf mootummaan federaalaa harka maratee taa'urraa kanafe tarkaan fi mul'ataa fudhataa jiru tokkollee hin qabu. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya OMN narraa oduun isiniif darbaa ture kan hanga ammaa ture oduu waliin aan Abdusalaam Hasan. Gama ogummaa kaameraa fi teknikaan Abdii Jamaal waliin ta'uuni sagantaaleen Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii hafan itti fufuu isaa waliin turtii gaarii.